Lolli jijjiiramee jira. Istiraateejiin lolaa jijjiiramee jira. Tahliila kiyya kana ammoo waan gootan tahliila kiyya kana jiddan gadi fudha. Garuu Qur'aanaa miti, jiddan gadi fudha jayyidan. Limaadha waan an jedhuuf isinitti himu, jayyidan akkan gadi fudha. Wanna tokko waan soba tahe keessa isinii hin kaa'u. Waan soba tahe tokko keessa isinii hin kaa'u. Taliila kana jayyidan akkaan cinqama malee kun achii maxxansee kun asii maalii jedhu kanaa miti. Jayyidan isinii kaa'a, istiraatiijii lolli itti deemu kulli lafa isinii kaa'a. Lolli sun akkuma sanii dhumata. Akkuma sanitti akka namni hedduun ammoo silaa waliin dalaydee kanaa miti, kana keessa seeninaa isin waliin dalaydee maalii maalii malee uhalliluhaa. Li'anni Oromoo waan ta'eef hallaluu qaba dubbii tana akkaan. Waan kana ta'eef lolli kalerraa jijjiiramee jira. Akkamitti ummata keenya, ummata Islaamaa, Iraan dawlaa Arabatti maa aarte? Su'uudiin dhooyti, Bahreeniin dhooyti, Qaxariin dhooyti, Dubaayiin dhooyti, Kuweetiin dhooyti, Oomaan illee xiqqoon tuuyti. Limaadaa dhooyti yoo jettan, hedduun maal jedhama? Yaa Rabbi, nagaa buusi. Namni nagaa jibbu jira? Namni tokko hin jiru. Wallahi nullee nagaa barbaanna. Namni nagaa jibbu hin jiru addunyaa kanarra, yoo shayxaana Rabbi wal muggute ta'e. Yaa Rabbi, nagaa buusi. Yaa Rabbi, nagaa buusi, wallahi ni jaalanna. Walaakin nagaya idmee ummanni Islaamaa keessatti dhumatee nu dhalchinu hin barbaannu. An akka kiyyatti, ra'ayi kiyya kunaan. Rabbi nagahuma buusee dubartiin Islaamaa gudeedamuu, daa'imman Islaamaa dhumachuu, masaajinni Islaamaa diigamu, urgaan dhaladherraa iman diigamu. Amaa qara'atum taarikantum. Allahumma ansur lishiishaan, lishiishaan, lichiichaan, lilililil jedhaan turre. Chiichaan tumsamteen tumsamne. Ittihaadu Sofiyeeti Assaabik Ruusiyaa jala bulti jarana. Allahumma ansur li Afgaanistaan jedhaan turre. Ittihaadu Sofiyeetii Assaabiqeen Afgaanistaan wayita qabatte akkamitti achi keessaa baate? Du'aayiin immoo lolaani. Baradhaa. Baradhaa, hawaasa keenya qaqqaalii. Gazaan nama 80,000 dhumate. 80,000. Shi'aan tokko keessa hin jiru. 80,000, 80,000, 25,000 ijoollee daa'ima waggaa 10 gadiiti. 25,000 ijoollee daa'ima waggaa 25ti. Dhagaye, 80,000 Gazzaan masjida 1300 kona baradhu taarika kee. Wayita garii ani Hitralii san, amma Hitraliin ka Jarman san taarika isaa mee qaraa, billaahi alaykum. Ummata akkana nama fixu kana, ummanni kun yoo bootaa argatee, istiraatiijii argatee, bootaa argatee jedhe isin dhabamsiisa jedhee maqaan dhooynu Hitraliin hin beektaniimi? Eh? Wallahi zayitii danfisee itti darba. Wayita san namni uu jedhee dadhaban, ummata Islaamaa kana 180% eega iyyitanii jettan waan fuuldura keessanitti dhufu hin agartan, ummanni kun bootaa haa qabatu jedha. Wallahi ummanni kun nama 80,000 fixe Gaza, 80,000 shaks. Ijoolleen 20,000 meeqa shan. Ijoolleen daddaa'imni ijoollee 25,000, masjida 1379 masjida tadmiir, masjida kan nuti amma kutbaa irratti goonee kana, Allahumma dammir, Allahumma shattit, Allahumma zagzig jennuun kana, masjida 1375 Gaza. Siima mana yaalaa 110 wayi, mana yaalaa tadmiira, mana yaalaa beeta kiristaana Gazaa keessa jirtu, beeta kiristaana mana amantii nama biroo jechuudha, mana amantii nama biroo mana lama tadmiira. Mana amantii nama biroo lama. Kaniisaa jechuudha. Beete kiristaan nama amantii lama tadmiira. Kulli maraafiqa bishaan ummanni sun dhugu, bishaan daa'imman dhuydu, tadmiira. Kulli bakka isiin qixxaa itti dhayattu, mahalli akbaaz, qixxaa itti dhayattu, tadmiira. Kulli shawaari'a tadmiira. Shaaxi'a baharaa tadmiira. Kulli Gaza irraa qabee, Hayyar Rimaal irraa qabee, Beeytilaahiyaa irraa qabee, Jabaaliyaa irraa qabee, Rafah irraa qabee, Maara Rafa irraa qabee, kulli isaanii joogiraafii isaanii ka takka takkaan isinitti himne kan Yuunus irraan qabee, kulli tadmiira. Kulli nama akkatti jiruun argitaniimi, nama akkatti jiru. Wanna achi keessatti dhumate kana keessa waan akkanatti garaa nu gubee wayita nu haasofnu akka waan nu uf agarsiisuuf waan adda addaatti fakkaata. Namni tokko shi'aan hin jiru. Namni tokko shi'aan hin jiru. Kulliin sunnaadha. Namni tokko shi'aan achi keessatti hin duune. Kulliin ijoollee. Sa'iid Gadaadi, maasha Allahu tabaarakallah. Hin hallallaa godha, akkanumatti hallallaa. Ta'ee ati kaa'uu dandeetta? Ima qabi abbo, qabi. Ifattu dhaame jedhan, maal taatan isin? Qabi. Gaza akkasitti dhumate. Kulliin isaanii ahlusunnaadha. Namni marsee ummata safficcisiise ammoo Masrii fa'a. Sunniidhaa meeree jarri? Ummata san dhabamsiise sun Masriidha. Nyaata tokko seensisuufii dadhaban. Kun istiraatiijiin isaanii akkasitti du'e jechuudha. Achi ay deebine. Achi ay deebine. Nama 80,000 kana mahakamatu jinaayati dawliya, mahakamatu adli dawliya fi Lahaay, jaraa'imul harbi diddal insaaniyya jedhanii mahakamaan akka mootummaan Israa'elii fi itti gaafatamaa waraana isaa qabamu. Waraana isaa qabu. Mahakamaa kanatti eenyutti dhiyeesse? Junuub Ifriiqiyaa. Soos Afrikaa moo maal jettanii? Junuub Ifriiqiyaa biyya Islaamattu qajeelche? Turkii moo Su'uudii isin waliin qaddastan kanattu qajeelche? Junuub Ifriiqiyaa dawlaa amantaa Islaamaa hin qabne. Dhaga'i, sababa Falasxiiniif uquubaa irra buusanii kookabbii jedhan san, sababa si Filisxiiniif jibsamte maal jedhe mootummaan Junuub Ifriiqiyaa sun? Bar sajjil taarik walaa haraj, sajjil taarik jedheeni bar. Zamana Falasxiinonni daa'imman dhumatte keessatti biyya Maaster Maandeellattu mahakamatu jinaayati dawliya aw mahakamatu adli dawliyatti dhiyeesse. Ummanni sun Islaamaami? Akkanaa miire? Ummanni sun Islaamaami? Sunnii miire? Isin akkanumaan ebaluun qeeqan jedhina. Baradhaa taarika. Taariikni wayita dubbatee jedhu amma Ispaaniya irraan dubbata. Waan Falasxiin keessatti keessa deemee isinitti himu. Ispeen irraan dubbata. Biraazil irraan dubbata. Kolombiyaa irraan dubbata. Vanzuweela irraan dubbata. Taariikni Taarika dubbata bara ummata kanarraa Junuub Ifriiqiyaa irraa hin dubbata taariikni. Dawlaa Islaamaa Iiraanii malee nama tokkorraa hin dubbatu. Eega waa lolli dhaabatee jedhe ruuzaa fi mokoronaa fi paastaaf zayitii taariikni irraa dhume. Intahaa taarika gahu. Ka achirratti taariikni irraa dhume nullee nyaata seensifne jedhanuu seensise nyaata. Anzala mina samaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadarihaa, likkima isiitiin. Isiin illee waan dandeettuun nyaata taariikni irraa dhume nayxee jirti. Hagana taariikni ati qabdu qoonqoodha. Namoonni hedduu wayita nu duwala qeqqeeynee jennu kun hur bilisa nama qeequun. Bilisa. Namoota nu wayita hedduu nama qeqqeeynee jennu maalii jennu, yoo qoonqoo ati irraa qabaattan, qoonqoo irraa hin qabu. Qoonqoo Rabbal Aalamiin irraa qaba. Kana waan ta'eef warra taarika qabu qofarraa dubbanna. Argite, warra taarika hin qabne irraa ammoo hin dubbannu. Iiraan, Ameerikaan wayita Ingiliz irraa cuttu, Tiraamp abbaan isaa eessa? Jarmanii. Haati isaa Ingilizi. Ameerikaa jechuun. Biyya diqaalaa wali gale. Diqaalaan dawlaa malarraa. Duraan imbiraatooriyyummaa eenyutu qaba? Ingiliztu qaba. Ameerikaan Ingiliz irraa cittee bara. Ameerikaan miliyoona 5 baroyte Ingiliz irraa cittu. Israa'el biyya diqaalaa wali gale. Dhagaye, diqaalaan jechuun bakka bakkatti ka dhalate. Waggaa 100 dura hin jirtu Falastiini dachiin. Kana maaliif akkana jette Abuu Mus'ab yoo jette, addunyaa kullittu itiraafa isii seena. Addunyaan kulliin dawlaa muhtallaa jedhu. Umamul Muttahidaa bira yoo dhaqxe, dawlaa muhtallaa. Dachiin Israa'il irra jirtu dachii Falastiini jedhanii lafa kaayani malee. Dachii Falastiin jedhanii lafa kaayan malee dachii Israa'el jedhan. Akkuma Ameerikaan mataa. Okay. Kun akkanatti deemee achi gahe. Dawlaa muhtallaa jedhamti. Dawlaa jechuun qabamte. Ameerikaan nama miliyoona 5 wayita Ingiliz irraa cittu kaleessa Ameerikaan dawlaa hadaaraatii mi bara jaran, dawlaa hadaaraa, dawlaa umqiin isii istiraatiijii qabuu miti bara Ameerikaan. Baradhaa isin. Ameerikaan bar dawlaa kaleessa ijaaramte. Iiraan dawlaa zamana rasuulaa dura ijaaramtee jirtu, zamana nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. Islaama maaltu kuffise? Ameerikaa maaltu kaase? Badhee kana baradhaa. Islaama maaltu kuffise? Dawlaa kareessa lafaa kaatee dhaabattu maaltu guddise Ameerikaa? Ameerikaan ati Itoophiyaa irraa yoo dhufte, maal barumsi kee maali siin jetti? Ha? Aalim fiizaa'ii jettaan, right, aalim fiizaa'ii, aalima fiizaa'ii kanaa rightii kennaa jetti. Maaliif nu keessa haa taa'u? Lammummaa dafaatti kenna aalim fiizaa'ii kana, right. Su'uudii yoo ati dhayxe, aalim kiimaawi yoo ati jetteen, min waan jinsiyyata kasiin jetti. Itoophiyaa jettaan, walaakin aalim kiimaawi yookiin aalima fadaa'aa ta'e jechuun, aalima fadaa'aa jechuun addunyaa irratti wayi tapha ta'e, Su'uudii dhaqi. Biyya Arabaa ta biraa jechuun aalim fadaa'aa jedhiin, aalim fadaa'aa yookiin aalim nawaawii jedhiin, kan kureela oomishu. Min ween anta? Min Itoophiyaa. Itoophiyaa wash bar ati aalim fadaa'ii bar, aalim fadaa'ii bar, aalim fadaa'iidha bar, yookiin aalim jooloojiyaa addunyaa jechuun akka addunyaa sochoosutti jechuun, yookiin aalima kiimaawii yoo taate, mee ati aalimul allaamaa diin jedhi Su'uudiin. Min wen? Min Itoophiyaa. Walaakin bar sochoosuu dandeetta waan ta'eef. وش وش هذا إثيوبي إثيوبي عالم عالم وش. Inni ammoo barruuza malee waa takka hin beeku, waa takka hin beeku barruuza malee. وش إثيوبيا عالم فيزاي، امسكوا هذا وحطوا السجن. Si bararsiisu wannaan isii maali? Yeroo tokko ijoollee tiyya wajjin deema, ajaa'iba, edaa gadoosan itti baataa jettii bara amma qabale. Ijoollee tiyya wajjin deema, na qabde, iqaamaaf jiib itti kenne. Beektaa amma Musaab hin yaadattaa maal nu goote jedhe? Mana hidhaan ofitti deemtee. Sii fi Julaybiibiimi xixiqqishuumi isin mana hidhaan ofitti deemi daa'imman tana wajjin. Eegas achii nu baafte, daa'ima kanneen hiitee xixiqqishuu tana. Mee maalii irraa hiiti tanni? Warabba itti ol nayxee irratti feetee sanuu bar irratti feetee daa'imman tana. Alim fiizaa yoo ta'e si darban. Ameerikaan osoo jinsiyyaa qooddu nama. Min wen jiite? Mina Suudaan. Min jeete? Kongo Dimokiraasiyyaa, Jozorol Qamaree. Osoo jinsiyyaa namaa qooddu, Ameerikaan masaahaa dachii guddina Su'uudii caala fudhattee nama 350,000,000. Ameerikaan 350,000,000. Chaayinaa fi Hindii sadaffaan Ameerikaadha akka addunyaatti. Guddina dachiitiin haga geettu, qabeenyaan illee haga geettu laala, teknooloojiin haga geettu laala. Way Su'uudii wal madaalti. Su'uudiin sukkaanni isii bara mara 30,000 bira taru, 30,000,000 bira, 25,000,000 hin kennitu kaa jinsiyyaa. Kuni maal jedhama beektaa? Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, baradhu badhee kana. Bilaalii jinsiyyaa kenne. Kulli sahaabaa ka Yaman irraa dhufu, ka badhee mararraa dhufu, akka Ameerikaa kana jinsiyyaa kenna. Jarri maan kennine? Eenyutti amma sunnaa rasuulaa waafaqe jedhan? Aalima biyya san keessatti Dr. Abdushakuuriin fa'a. Aalima gugurdaa, aalima Itoophiyaa fuqahaa gugurdaa ka amma argamu balala argitu kana. Itoophiyaa. Silaa ka jinsiyyaa kennitutti ulamaa gugurdaa warra kutuba xabbabu hin kennituuf jinsiyyaa. Ameerikaan eessa jirti? Biyyi teessan eessa jirti? Ta isin irraa deebiftan. Dachiin kabajamtuudha, ulfaattuudha. An ammas taanaan dachiin tuyi. As jedhe. Sadaffaa, Ameerikaan eega ummata kana qabatte waraana ijaarte. Waraana ijaarte, waraana gugurdaa, waraana amma kunoo yala ka amma kunoo Huutii ofirraa baase kanaa miti, Huutii dadhabe kanaa miti. Waraana أعظم إمبراطورية في العالم أمريكا، ولاية المتحدة الأمريكا ijaarte. Imbiraatoora addunyaa ijaarte Ameerikaan. Wayita waraana kana ijaarte maal dalayde? Kulli isirra deemte birrii yoon kennin jetteenti bilbilte, Su'uudii ta'ee, Qaxar ta'ee, Dubaay ta'ee, badhee mara. Dhage, birrii yoon kennin hukmirraa si buusa jetteen. Biyya bulchuu hin dandeettu jette. Yaa, sagalee oli fuudhin ka Ameerikichoo jettee garaa jalaan. Deyniin Ameerikarra jiru, deyniin addunyaa ka Ameerikarra jiru, deyniin mallaqni tiililiyeena 25f dooraara. Dhage, Ameerikaan dawlaa qabeenya as fakkame tiililiyeena 25 fi dooraara tuqaa wayi tiililiyeen keessa seen ilaali, tiililiyeena 25f eda'uyyuun oolam tuqaa wayi sirraa liqeeffatte. Yoo ati ammoo waan sannaa galchaa jettuun ittiin dubbattu kaati. Sii fi dubartiin garaagarummaan qabdanii bar dhalchuudha, dubartiin dayuudha. Akkasii miira yoo tiraa mataa na dhungadhu, mataa dhungachuu, yoo duuda na dhungadhu, duuda dhungachuu, yoo achi sujuuda godhu, achitti godhu. Barana soomni hin jiru yoo jedhe, soomni hin jiru. Barana soomana salaan hin jiru, salaan hin jiru. Eenyu jedhe? Mister Tiraaboodha. Akkasitti jiraatte. Lal, waytuma diiniin gadi dhiisanii tiraabiin gabbaru gadi taa'an, Rabbiin obsee azaaba sitti gadi dhiisa. Hakadaa hakadaa Iraan badhee kanatti maaltu jira? Ameerikaa dura warra jiru, warra aqaa'ida qabu, warra istiraatiijii qabu, warra thaqaafaa qabu, warra mabda'a qabu, warra waa meeqa qabu, yaqra'uuna taarikahum, taarika isaanii qara'an bira ta'anii, maadhaa kunnaa wa maadhaa fa'alnaa. Ulamaa'a gugurdaa, ulamaa'a gugurdaa, ulamaa'a gugurdaa, warra mufakkirtoota kana warra hin dhalchine yaaftee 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 yaaftee, Xahraan kulliin, Asbahaan kulliin, Amazii kulliin, ulamaa'a gugurdaa kana baaftee, malladii taarika keenya jettee taarika isaanii bal'ifatte. Waggaa 45 nu du'aayii kadhan. Waggaa 45 nu du'aayii kadhannu ka Iiraan sawraan islaamummaa keessatti ijaaramte. Harasu sawri islaama ka jedhan kun waggaa 45 ka du'aayii kadhannu. Kan nu keessatti dhumannu waggaa 45. Iiraan ammoo ulamaa'a ijaarti. Ulamaa'a fiizaa'ii, ulamaa'a kiimaawii, ulamaa'a jooloojiyaa, ulamaa'a fadaa'aa, ulamaa'a teknooloojiyaa kana qofa ijaarti. لماذا يقرؤون كتبهم ويقرؤون تاريخهم ويبدأون مبادئهم؟ هدارا إساني قرأن إسنيك كان إجارت. ويتا كان إجارت كيستي nama tokkoo gadi hin jedhu, aqiidaa isii dhiisa, nama tokkoo gadi hin jedhu Rabbiin malee jette jarri. Ameerikaan nama akkanaa ammoo arguu hin barbaaddu. Birriin ta loltuun birriin ta Arabaati. Sahiifatu New York Times Ameerikii qaraa eeggana waan jettu, sahiifaa New York Times, haqiiqaa dubbachuun bareeda. Lol Su'uudii miti, namni lolli kun akka hin dhaabanne jedhuun, lolli kun akka hin dhaabanne itti fuuf, sahiifaan gaazexaa New York Times Ameerikii, gaazexaa hin kijibne isiidhaa miti, ji'a tokkoo fi wayii kana keessatti biliyeena 200f tuqaa wayi kasaarte. Dowlaan Kaliijaa biliyeena 200f doolaara tuqaa wayi lola kana keessatti.